السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجنتوتا بجالتمتوتا كينا زرتي سنين جدا بقى زراتني حتى مال قبتين أفت جتون كيسن أولا دونتين قبت دي سنين أفت إما واي شمران هيروميتي مالي وركاوان إلى الله تو يو سنين تولي لايك شير قد سبسكرايب قد يو سنين تنتولي مو دبار سابيرا ترادا أبا منا واي أبا منا دوبتي أبا منا قبدورا maala sa'u dhufte jechuun keessan oolu tokko farratti abbaa manaa jechuun kafana abbaa manaa jechuun utubaadha abbaa manaa keessanii jechuun waa hunda keessanii kanumatti aansuuni akkamitti abbaa manaa keessanii kana keessan bicha gootanii deemii badii shamarran biraa bira dhaqinna deemee janajjanirraa narratti fuudhinna kana jala akkamitti baatan akkaataa isin itti baatan isinii hima tokko farratti dhiirri kabaja feetii بقى هولو ما قلت كباجة فيتي أبا منا كيساني كنا منا تكو كيس جراتني والأبونين أولو قاف إني والأبداني جتني قاف إني مقالا هاديمو بكا فئي هاداك وخيري جابر هاداك وفئي كاسي توجه هاديمو إنو قد دقلا مقالا ديمي وبكا فئي هاداك قد دقلا ويهاتي منا كيسون أنا ماتك أيبتي ويهاتي منا كيسون منا تكم جدي قلا جدا ياداغر غاف ساني اولين اسون تاني لولان اسون تاني بقى انجرامتي عملك ابدن سن افرا لفكيتني وي ابا مناكي انا جلاد وي ابا مناكي انا جلادوت اني فدو كاسي فدي طباتي هاغلو قمار فدي طباتي هاغلو بربادي طباتي هاغلو بقى اتي نجلادوت نجلاد دبدي نجلا مال اكو نمسي وجتي غليتي بقى جلفيده ابا مناكن كيته كانا sirritti kunuunsa goota fakkeenya haa fudhannu daa'imman arabaa kana akkamitti eeyna jabeessine maaliif daa'imni tun gaafa nu harkaa lafa dhooftee xiqqomeesii xiqqishuma mallammaan tun dhiitoftee yookaan mallammaan kun fuulummaan kun waa xiqqomeesii gadaanee mimmaan irraa mul'ate maan nu godhan yookaan mana hidhaatitti nu darban yookaan immoo fuudhanii faanu tumuu danda'an jenne jabeessine daa'imman arabaa kana qabne guddifnaa miti akkam gochuu qabdu akka daa'immaniititti abbaa manaa keessanii kunuunfadha gaafa akka daa'imman way naarka lafa dha'itti way maal ta'itti way akkas taate daa'imni kun naarka waa ta'inna maal ta'inna jenne qalbii keenya keessa tashfiifa goona miti akkuma akkasitti goonu san abbaa manaa keenyallee alarraa shakkina haa jennu masalanii way deemina irratti fuudha kun shakkii shamarraniiti shakkii shamarran nama hundaati tokko lama osoo hin jenne hunduma keenya numa hunda keenya way narratti fuudha way maali ta'a way maali shakkii kana jalaa bayuu fi akkam gochuu qabna kunuunsa daa'imman itti guddisan akkas gochuu fi qabna daa'imman beeytan akkaataa itti guddisanii akkamitti daa'imman guddisan akkasitti kunuunsa akkasii godhuu fi qabna gaafa nu kunuunsa akkasii goonee fi dhiirri jechuudha odoo inuma tarkaanfatee yookaan shamarran numa takka karaa maksitee baqa intini jetteeni karaa tare qalbiin isaatiif onneen isaa sima bira jirti jechuudha ati kunuunsa goote fi jennaan ati ganama an kabajaa jennaan kabajaa goote fi jennaan tokko farratti dhiirri maal feeti kabajaa feeti inni bakka fedhe dhaqee galu keessummaa naa galu keessummaan natti galta ati akkas taata maal taata jechuurra homa jiruun bareeddee shaashambaa jettee qashqasham jettee babbareeddee abbaa manaa kan keetii ija gammachuutiin fuula gammachuutiin ilkaan kana ibsitee gaafa simatte hadhaa miti aduniyaatti illee gaafa hadhaa miti hadhaa aduniyaatti miti boruu akirarratti illee inuma si yaadataa jechuudha akkasitti kabajamtoota jaalatamtoota keenya abbaa manaa keenya akkamitti kunuunfanne abbaa manaa keenya shakkirraa baana isiniif ibsee jira kanaaf akkasitti sossobattanii abbaa manaa keessanii kan keessan bicha yoo godhattan waan akkanaa kanaanii sossobattanii sossobbaa feeti dhiirri tokkoffaa sossobbaa feeti gaafa isin sossobdanii abbaa manaa kiyyaa qaalii inni waan fedhe balleesse haa balleessu waan fedhe haa balleessu waan balleesse waa ballee jechuun gorsa akkasumatti gorsa feeti dhiirri obsa gorsa dhoksaadha
dhoysisuun maalinni yoo jettanii baqa waan argite tokko hin minillee hin dubbatin illee akkuma nama arginii tokko dhoysita baqa akkuma nama arginii tokko waan argite aartu tokko akkuma nama arginii dhoysamaan dabarsitaa jechuudha baqa akkuma nama arginii jalumaa dabarsitaa jechuudha kolfumaan dabarsitaa waa hundaayyuu obsa jechuuni ilma namaa kanarratti obsite taanan bakka guddaa geetta galma guddaa hin tarkaafadha jettu sanii si geessa obsi yoon obsin immoo malkaa tokko bishaan guddaan tokko gaafa dhufe hin tarkaafadha yoo jette bishaan guddaan tarkaafachiisu sitti hin dhiisu achuma keessa gadi si hambisa gaafa immoo bishaan xiqqaan dhufe wanti xiqqaan dhufe hin tartaa jechuudha laga san gama hin ceetaa jechuudha gaafa obsite jette akkuma nama baqa waata kan argine obsitee aarii sitti jirtu hunda garaa kee keessatti ganyaattee hicciitii kan kee hunda garaa keessatti ganyaattee obsitee obsaan bira tartee mootuyyuu hin tartaa jechuudha hin dabarta honni hin dabarre hin jiru hin dabartaa jechuudha akkasitti obsaan dabarsuutu gaariidha waa hundaa obsaan dabarsuun gaariidha obsitee jechuudha akkasitti hordoftoota kabajamtoota keenya jabaanni akkasitti abbaa manaa keenya yoo jabeeffanne hedduu namatti tola abbaan manaa keessanii tokko keessan bichaa yoo ta'e sitti tola namatti tola namatti tola garuu kana gochuufi akkuma isiniin jedhe kunuunsa barbaachisa dhiira zabana keessatti kunuunsa barbaachisa gaafatti kunuunsa gootefi waan jiru maddii dhaabbattee rakkinna isaa waa hundaan ofitti qabdee jajjabeessite abbaan manaa keessanii keessan bichaa ta'uu danda'a kanaaf hadha gosa matanaa qabadhee isiniif dhufee garuu waa baay'ee itti fufa paartii tokkoffaa lammaffaa sadaffaa arfaffaa hunda itti fufa waa baay'ee qabadhee isiniif dhufaa jira hordoftoota kabajamtoota keenya like share subscribe godhaa namatti dhaabadhaan jajjabeessaa isiniin jedha kanaaf soofni keenya kanuma irratti dhaabbata hanga yaada biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura bye bye